Fayadamtonni iimoo kan addunyaa irratti argamtan dirqama waan kana ilaaluun keessan dirqama. Iimoon abbuma fedhe seeni abbumti fedhe bahaa jira. Hagas mara baay'ee wanni iimeelii hin qabne yeroo ammaa hedduu haakii godhamaa hedduu hatamaa jira. Kanaafuu haa ta'u malee nuti eeggachuun keenya dirqama iimoo keenya. Inshaallah har'a waan lama sadiin isin agarsiisa iimoo keessaa yoo rabbiin nuun fedhe yeroo qabaanne yoo viidiyoon dheerate immoo waan tokko lama isin agarsiisa hin baha isiniin jecha iimoo keenya namni seeneetii mistira keenya ilaalaa footoo viidiyoo waan nuun namaan haasofne waan nuun namaa barreessine ilaalaa jira garuu nuti immoo yaadannee beekne yookiin keessa galle ilaalaa hin jirru. Kanaafuu inshaallah salaamtaan dhaganne assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ashama harka fuunee warroonni kaan isiniin jecha. Ani riyoo dhariyoo shaafiitti warroonni agawwanaatti maatii sabiskiraayifin godhe yuutuubii kiyya yaa'anii maatii kiyya ta'uu feetan piroofaayilii tiktook gaxxuqaati yaatii kiyya ta'aa dhaqaa yuutuubii gala galaa sabiskiraayif godha yoo barumsi kiyya isin tole laa eeggodha yoo isinitti hin tole immoo dhiisuu mirga qabdan isin jecha amma gamanumaan gama immoo isin dabarsame afwan. Iimoo keessa wagga seentanii bakka piroofaayilii keessa hin haxuxxanii sanbooda kabajamtoota hordoftoota kiyyaa lammaffaa kana dhuuxan bakka mana eeggattu kana lammaffaa kana tuqaa amma iimoon kiyyaa hatamee jira. Kun amma bakki onlaayinii bicaa agarsiisaa jiru kun iimoo kiyyaa. Garuu kana ta'ee jiru immoo isa kana Android A20 ta'ee jira jechuudha. Kana itti fayyadamaa jira jechuudha. Iimoo kiyyaatti kan argaatanii barataalee hundaa wajjin kaa'aa garuu amma inni irra hin jiru. Hatee jira malee irra hin jiru ammaaf. Kana gaalaa wanti iimoo kiyyaa amma kiyyaa hatamee jira jechuudha. Iimoon raayitiin tokko diimaa tokko gurraacha argaatanii tokko bicaa argaatanii kun anaammaa onlaayin irra hin jira waan ta'eennaan ana kun immoo anaamiti hatamee jira jechuudha. Kanaafuu kana guyyaa guyyaan eeggachuun keenya dirqama kabajamtoota hordoftoota kiyyaa iimoo keessa gahee seentanii waan kana eeguun dirqama amma of jalaa baamnaa meeqa manumaan bakkattoo nama isin hate sana gadduutanii dileeti gootan amma dileeti. Egaa kabajamtoota kiyyaa wanni isinii galuu qabu asirratti namni isin to'ataaru isin gadi tuqxanii dileetii ni gootanii kun garuu anuma waan ta'e jennaan amatu of akkas godhe waan ta'e jennaan dileetii hin godhu ani yaa'anii yoo keessa galee lakkoofsa koyyaan dileetii gochuu barbaada isin kenna tuqxanii dileetii ofirraa gootanii isiniif galaa ife ta'ee yaada amma gama biraatti dabarfanname. Inni lammata siitingimu keessentanii ammoo. Sanbooda bakka notifikeeshin jalqabarra tuxxan sanbooda amma ringitoon yookaan sagalee iimoo jijjiirrachuuf amma nuti sagalee iimoo hoogganamni nu bilbile yeroo hunda iimoonni qalawu jechuu nama dabbara waan ta'e jennaan asuma irratti gabaabinaan jijjiiranna kabajamtoota hordoftoota kiyyaa asirra erga dhufnee bakka poon jettu kana notifikeeshinii gara lammaffaa kanarra dhufneetii okkeetti goona. Inni lammaffaa kun intanaa jala isin geessaa tokkoffaa kana tuqxanii lammaffaa kana tuqxanii sadaffaa kana tuqxanii lammaffaa kana tuqxanii asumarraa filattan kana keeraa waan feetan filattan amma. An amma kanan filattan jedhee yaada kalaas hirramattan ni fadhaa naaf seena jechuudha. Egaa kana fakkaata barumsi keenya har'aa mee achitti deebiin ilaalla ammasii. Miseejii isaa hoogganam nuuseen immoo ifirraa cufuu barbaanne akka inni kun immoo akka irra keessa qulfiitti hin dhufne gisee miseejii nu dhufee akkanatti of gootanii vaayibireetii yoo barbaadan kun laawudhu bakka feetan ofirraa oolchuu dandeessan isiniin jecha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.